biraa walitti buusuuf ummata ooftan as jala deemtanii ani dhageettaa namaaf jecha waan wayii siin goone, Rabbiif jecha waan wayiillee siin goone. An sababa sii ta'e, na dhageessa? Sababa ilmi namaa ilma namaa kamiifuu. Kanaafuu ati kabajaan naa gootee dhiistee an Rabbirraa argadha. Na kabajjee na dhabaattee kabajaa kee hin barbaadu ani, sii galee? Wallaahi tallaahi dhugaa rabbi. Dhageessaa? Kabajaa kee hin barbaadu. Na dhagaye, afaan takkattii si dubbadheen si biraa baya. Kabajaa kan kee hin barbaadu an. Na kabajjee dhiistee hin fedhu an. Rabbirraa argadha, sirraa hin argadhu. Waan sanirraa hafe maqaa bakka an hin jirretti faatii maalii maalii waan jedhamu abbaan fedhe yoo si dubbate, yoo si arrabse, ati ummata san dhagahuu osoo hin taane karoora baateef qabdaami. Kaleessa yeroo Arafaat maraattuu, Arafaat jinnii, Arafaat fayyaa hin qabdu siin jedhan maal ta'aa turte? Akkuma san hadhallee Arafaat faatii maalii maalii siin jedhani. Fatii, dhiisi dalagaa kan kee, sammuu goradhu. Waan fedhan siin haa jedhani, namni si bulchu hin jiru, si gurchu hin jiru. Dhageettee qalbii yoo qabaatte, yoo shamara taate, intala shamaraa yoo taate, ati amma gowwaa fayyaaletti amma si himaa nama na dhagayu. Afaan takka ani dubbadhu kana caala si faana Arafaat. Waan si dubbadhu immoo na dhageeffadhu. Waan si dubbadhu immoo na dhageeffadhu seeraan. Ani comment isin dubbisu. Takkaffaa irratti Amma na dhaggeette moo na dhaggeeffanne? Si akka siyaasaa sirraa fudhachuu hin barbaadu. Afaan takka dubbadhee inni dubbatta achi booda. Sii galee? Ani amma waan biraa sitti haasa'uu hin barbaadu. Sii galee? Kabajaa fi yoon bara immoo abbatu of jalaan deemaa. Yoo an kabajaa kiyya of jalaan deeme, namni na kabaja. Yoo an of kabaje, namni na kabaja. Yoo an si kabaje, ati na kabajja. Ani si kabaja. Ani kaleessa illee namni itti na dhiibeeti miti. Sii galee? Waan wayii keessa ka seene. Har'a illee akkana tahee akkana tahee, na dhagahi, akkana taheeraaf, akkas taheeraa fi kalaamni takka afaan kiyyaa bahee hin beeku, bahuu illee hin barbaadu. Macarrashaa dubbii kanaa beeka waan ta'eef. Kana waan ta'eef ani waan wayii girrigirrii ummata kanaa, ajandaa ummata kanaa hin barbaadu. Nama dalagatu, sii galee? Atillee ayaanni kiyyallee yaada obboleettiidhaan akka nama tokko help godhutti help si godhe. Yoo jecha namaa dhiistee adabattee sammuu kan kee qaqqabdee, sii galee, kana arrabsuu osoo hin taane, sii galee, na kabaji siin jedhaa hin jiru. Nan arrabsini, nallee hin kabajini. Maqaa kiyya kaasuu dhiisi, maqaa ummata biraas kaasuu dhiisi, dalagaa kan kee irra focus godhi. Sii galee? Waan sanirra hafe warra as jala deemee si faana as jala seensistee akkana akkana jettan tokkochi keessan maqaa kiyya kaasanii har'arra fatiin akkas, fatiin akkana, warroonni as jala jettan, abbaan fedhe waan fedhe haa jedhu, maqaa kan kiyya takka hin kaasinaa. Namni Callisii na dhageeffadhu. Ati immoo kabajaan kiyya badiin kiyya waan na dhageeffattu yoo jiraate, afaan lama afaan sadii na dhageeffadhu. Itti ummata dubbataa hin jiru, ummatatti dubbataa jira. Sii galee? An si dhaggeeffadhe, seeraan na dhaggeeffadhu, seeraan na dhaggeeffadhu. Fati, ani wallaahi warra barkaaba an duraan agartee mi garuu na beektaas ani arafa na beekta. Si galee? Takka farratti Oi. Kachana. Fatiin maal si godhe? Fatiin maal jette mucayyoo? Fatiin maal si godhe? Rakkootee keessaa si kaase? Maal si godhe Fatiin? Maal haasofti kun mucayyoon? Kalaas, dhiisi asirratti naasan. Fati, Fati. Maa ittiin himtani isin? Qoy, maa ittiin himtani? Ani ajandaa anaa fi miti bar. Ijoolleen as jala deemee mucayyoo tana jireenya addaa dalagattu dalagaaf yoo ol seenan, na dhagahi maama, dalagaaf yoo ol seenan namni tokko order barbaada naa fudhatan, waa'ee order isaanii haasa'an. Ijoollee as jala teettee isii faana teettee akkana akkana jettu tan isin hin dhoorgitani. Haa dalagattu tuni mucayyoo miskiina arganii itti taphatan. Sii galee? Afaan tokko dhageenyami. Fati kiyya, obboleessi kiyya, Fati kiyya, miidha dhagee. Wallaahi waan namni itti hunda itti himne, waan goonullee asuma keessaan goona. Mee ati situ irra dhiira, naa tasgabbaaye. Yaa Fatii kiyya, naa tasgabbaaye. Mee Ani waanota siifii miti bee lubbuu, ani siifii miti. An sheeniidhaa yoo ol kaasee waa wayii dubbachuu osoo hin taane, ati bira jirtu ijoollee asirra gastii irra gaggalchaa waan dalagaa yoo hin taane, mucayyoon tun dalagaaf teetteertii mi amma online kana bakka dalagaa jirti. Ila na dhagaye. Ijoollee waan dalagaa itti haasa'an yoo ta'e, waan dalagaa haa haasoftu waliin. Waan dalagaa yoo hin taane, ajandaa fi faatiif jinnijaankaaf waan biraa ijoollee itti haasa'an irraa gadi buusa. Bira jirta, walirraa gadi harkisaati dalagaa haa dalagattu mucayyoon. Waa'ee kiyyaaf waa'ee nama biraa dhiisaati. Galee? Amma ka dubbii caaraa jiru uummata akkamiiti beektaa? Ijoollee isin asirra galchitee akkana tiyyaa, maalishoo tiyyaa, jinnii tiyyaa isin jettuun miskiina mucayyoon fayyaalettiidha. Fati, Fati, mee situ nama dhiiraatimi, situ ilma dhiiraatimi. Laa, ani waan baay'ee si danda'ee jira, beektaa? Ishina ishina dhagaye kaa takkatti bichaan dhagaye. Amma ka irra jiru social media miti. Amma durallee keessaan haasofne miti. Ammallee Asirratti deebi'ee illee waan na haasa'uu barbaade waan jiruuf, isii galee, akka namni beeku waan dubbachuu Ishi barbaadu waan lafee jiruuf. Kiyya ishi bakka sa'aatii biraa ilaalaa ila wanni hundi bakkee qaballe, akkaataa qaballe, sii kanalleef hin ta'ullee. Mee ka isii dhiisi, sima kanaafus hin ta'u. Mee koottu keessaan suuta jennee tasgabboofnee waan malu, waan fixuun malu fixuun malan. Bara Waan haasaheera gorsuun malu keessaan rakkoon gorsuu qabu mala. bar, keessaan rakkoon qabu bar. Warra asirraa, warra beektan, asirra argaa jirtan, 150 asirra Laaltu isii kun follow isii dalagaaf wallahi dhufe. Laaltu isii fatiha wannaan lubbiyyaan comment laaltu hin dubbiftullee, hin laaltullee, wallahi hin Dhageeffadhu laaltullee. Oromiyaa. Ijoollee akkana godha, ijoollee comment. Sababa irratti amma ana fatii yoo wal bira hin dhufne dubbiin tun ni jirti. Wallabni ni jirti Oromoon na jaba wanta ni Ishee jirti. ammaa miti ammaa miti yaa jamaa. Inninis inninis haa jiraatu anis ni jiraadha. Fati. Goonni Oromoo jiraata. Bakka. I think you are speaking Arab, Oromic. I think yeah. I think you are speaking Oromic. Jamaa maal taatan? Dirree lolaati miti tuni. Ayib. Hiiqati bakka beeminne. Eenyu sin beene bar dhugaa rabbii dubbachuuf imoon tun naaf ariyaa nama taate naa himime sin beene sagalee naa qabime deebii naa hannuun duratti. Hee guys Oromoon kabajaan fatii. Baduukaan keedha si kadhatanii fi Oromiyaa. Satina. Hijaaba moo? Kan ooftu. Galatooma Oromoo. Oromoo maayikii. Oromoo. Sanii miti. Wayyoo kaa. Maalin? Kan hin jenneen. Shino. Shuufe harkina achi qabi. Shino sis argaa jirani khair inshallah. Shaku. Saniifi miti. Wayyoo kaa.